وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لهذا أبو الإسلام ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقى نجيان رفتني. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله لهذا بارك الله فيكم. share invite godha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقى نجان رفتن obboleen kiyya warreen du'aayii dhaammattan rabbiin yaadaa muraada keessa isin haa guutu. Aboo rakkoo ammatti harkaa isin qabdu rabbiin duba gartee ammumatti isin haa furu. Obboleen rakkoon teessan rakkoo teenya, cinqiin teessan cinqii teenya, yaadni keessan yaada keenya, wanni isin rakkaa nu rakkiti duba. Osoo isin achi rakkattanii dhugumatti nuti asii nyaannee dhuguun nu bushaawee jira duba. Osoo isin achi oowwaan rakkachaa jirtanii nuti mana bareedaa qabbanaa keessa seennee ciisuun dhugumatti nu jibbisee jira jechuudha. Obboleen dhihaadha. Dhihaadha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nama hedduutu duba gartee du'aa'ii dhaammatee. Wallaahi wanni hundarra duba garaa na nyaate yoo jiraate, haadha ilmoo tiyya ta'amat takkaa ilmoo amal 2 abbaa wajji qabanii mana hidha darbanii, ilmoo tiyya ta'ama 3 fuudhanii mana hidhaa naqanii, eessa akka jirtu hin beeku. Gariin dubaa viidiyoo achi keessaa waraabee natti ergaa, viidiyoo ijoollee xixiqqoo akkanatti hafarsantu, akkanatti qilleensa duba gartee ijoolleef kanuudhaaf hafarsan. Sanuu viidiyoon natti ergame silaa niin maxxansa, waniin akkaan hin maxxansu na dhoorke. Viidiyoon san gariin shamarranii duba gartee ooraan rifeensi isaanii ni mul'ata, gariin shamarranii rifeensi isaanii ni mul'ata. Waan akkasii Feesbuuka kiyya irratti hin maxxansu. Ammoo maaliin arke? Shamarran kuni duba gartee ilmaan xixiqqoo kanaa wajji walitti takashamanii takashamanii, ijoolleen xixiqqoon tun laaffattee harkatti duba gartee laqash jettee taciistuu tan akkanatti hafarsan rabbi na garsiise dur. Baay'een gadde. Inshaallah dhihaadhaa. بارك الله فيكم. Mee ni eegalla. Daqiiquma hanga daqiiqa 10 takkaan qaba, daqiiqaa 10 15 takkaan qaba. Hanganuma keessa rabbi barakaan waa kaayu. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota obboleen Islaamaa, rabbiin سبحانه وتعالى dandahaadhaati warra aqlii qabu, warra waa fahamu, warra waa hubatu rabbi nu haa taasisu. An hundarra wanni na gaddisiise yoo jiraate, hundarra wanni ifitti na qaanfachiise yoo jiraate, hundarra akkaan xiqqashoo ifitti qaanfadhu kan na godhu yoo jiraate, lammiif dubbannaa, lammiif qabsooynaa, saba kanaaf dhaabbachaa jannaa jechaa, osoo daa'imni xiqqaan mana hidhaa keessatti duuba gartee du'aa jiru, osoo daa'imni xiqqaan qilleensuma fudhatu dhabee rakkachaa jiru, osoo namni jiruun na bushooyte je'ee mana keessatti rakkatee osoo taa'u jiru, mana itti cabsanii seenanii osoo fuudhanii jiranii, rakkoon meeqa biyya Saawudii tana keessaa osoo deemaa jirtu, waan koonsartii ja'amee deddeemu kana dhugumatti fittiin qaanfadhetu. Dhageessaa obboleessa kiyya, abba fedhee fudhata, abba fedhee dhiisa. Sirriitti naan dubbadhee deema. Waan amantiin tiyya na ajaju niin dubbadha. Durumaanuu gaafaa waan amantii dubbachuuf deemu niin beekatu. Amantii keessatti haqaan dubbadhaa fi faaruu namaatiin barbaadaan hin jirtu duba. Kana rabbiin alhamdulillah durumaanuu na fahamsiise, rabbiif galanni haa ga'u. Ustaazummaa ati naa kan hin barbaadu. Sheekummaa ati naa kan hin barbaadu. جزاك الله خيرا. Wallaahi haqa dubbadhee biitii tun guutuun na jibbitee, addunyaan na jibbee, rabbiin kiyya narraa jaalachuun qoftiin gahaadha. Akka shari'aa islaamatti wannummaan koonsartii ja'ama hundi haraami duba. Abba fedhe haa qopheessu. Akka fedhetti bifa fedheen wanni fedhelleen itti haa fedhamu duba. Haraami. Yoo nama gargaaruu barbaaddu taate achi deemi, rakkoon rakkataa meeqaa duba gartee biyya keessa jira duba. Koonsartii san keessa koonsartii tikeeta koonsartii bituun haraam. Achi keessa shamarranii wajji waliin laaqamtee dhiichisuun haraam. Farshoo achi keessatti dhugamtuu fi farshoon gizee achi keessatti dhugamte namni haram akka deemu mizaanuu naman dhibu duba garte. Kanaafuu kuni waan dirree taa'u obboleessoo. Ani rakkoo takka illee hin qabu. Ammoo waan amantiin tiyya na ajajje niin dubbadha. Bar kana dinqee, kana dinqee maali beeytaa? Namni haraam ol bahee dhaadheessuu irratti kan qaanfanne inni Feesbuuka irratti koonsartii akkanaa jiraa jee dhaadheessuu, koonsartii akkanaa jiraa jee flyer baasan irratti maxxansuu hin qaanfatu. Mirga guutuu qaba. Hay, nuti hoo haraamii jechuun mirgi nu dhoorke, mee nutti as baasaa, mirga kamtu nu dhoorke boo? Hay, Akkuma namni haraam dhaadheessuu mirga guutuu qabutti Feesbuuka isaa irratti, nutilleen Feesbuuka keenya irratti wanti tun haraamii hijjannee dubbachuu mirga guutuu qabna. Dirqama Rabbi nurra kaayin alatti beeki. Si galee kuni duuba gartee akkasitti akka hubatamu dhugaa wal himeetuma namni wajji deema. Yeroo duuba namni akkatti rakkatee cinqii meeqa keessa jiru keessa san namni akkami shubbisa obboleesso? Namni akkami daansii taphata? Namni mee akkamumattuu sammuu si dandeessi, akkamumattuu garaa si danda'a? Aqlii akkamiini kun? Hay. Daa'imni xiqqaan qilleensi dhabee dhabee akkatti hafarsamu sitti mul'atu obboleen. Wallaahi laziim, rakkoon biyya Suudii keessaa dhugumatti nu jibbisisee jirti, dhugaan sitti himaan. Rakkoo waan qabatamaan ta'u ummata biyyatti gale daran ummata amma haariitti hidhamee jirutu baay'atatu. Biyya Saa'udii keessatti waan amma deemaa jiru. Biyya Saa'udii keessa waan amma deemaa jiru. Nama guy torbaan takka mana keessa dhokatee taa'u jiru ha cabsanii itti seenan. Ha harkaan kan naa je'ee dhaqe kabajaan qabu. Yoo harkaan kan na je'ee dhaqes kabajaan qabu. Waan inni qabu hunda irraa guranii akka saree mana hidhaa keessa darbanii biraa deeman duuba. Kanaaf waan kana namuu waan dandeenyuun gara dandeenyuun iyyuu qabna. Dhimmi kuni dhimma yuutuubiillee itti naggadanii miti, obboleessoo. Dhimmi kuni dhimma beekamtiillee itti barbaadanii miti. Dhimmi kuni dhimma duba gartee Alii Sufiyaan qofaa miti. Dhimma hunda keenya laallatu. An akka kiyyatti hanga Rabbiin haa laaffise dirqamaan bahu jira. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Yuutuubiin itti naggaduus hin qabu. Falaawaraan itti barbaaduus hin qabu. Laakiin itti harkadhuus hin qabu. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Waan takka yoo Rabbiin si keessaa fide malee ammaas hin dubbattu duba. Waan takka yoo Rabbi si keessaa baase malee ni sin dubbattuu jechuudha du. An waa lama akka waan dubbadhu na godha. Takkaffaa, amantii tiyyaa hundarra na jaallata. Na ajaja. Amantii tiyyaatu hunda dura duba gartee dirqama narra kaaye. Nabiyyii kiyyaan na ajaja. Rabbii kiyyaatu na ajaja. Nabiin Rabbi akki jee alayhi salaatu wassalaam: namni rakkoo obboleessa islaamaa tokko fure, Rabbi subhaanahu wa ta'ala cinqii duniyaa akhiraa isa furu malee hin taane. Cinqiin duniyaa ni dabarti, cinqiin akhiraa ammoo bakka san gubboon hin dalaydu, wanti takkallee nu achitti waan hojjetaan jiru hojii tee gaarii malee. Cinqiin guyyaa sanii akka naa furamtuun barbaada. Namni haajaa obboleessaa takka keessa dhaabbate hanga haajaan isaa san xumuramtuufitti Rabbi miila isaa sabachiisa gaafa miilli ilmi namaa mucucaatu, jedhe Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kana kan nu ajaju duba garte. Amantiin teenya amantii rahmataati. Amantii namummaa qabdu duba. Amantii humanity waan jaan. Amantii gara laafiintiin guutamte bar diin Islaam. Kanaatu hunda dura nu ajaja duba garte. Si galee miilli kiyya guyyaas akkanaa sababatee dhaabbatuun barbaada. Rakkoo tiyyata duniyaa akhiraa Rabbi akkanaa furuun barbaada. Akka ati haajaa qabduttiin haajaa Rabbi irraa qaba. Haajaan tiyya akkanaa guutamtu waan hin barbaaduufiin dhimma kanaas bee dubbadha. Waa hunda daran wanni na dubbisaa diin kiyya, amantii tiyya, Rabbiitu itti na ajaja waan kana duba gartee dubbachuu irratti. Akkasumatti haraam haraamillee giseen arketu. Wanti kun haraami, wanti kun dhorkaadha, wanti kun amantiin tiyya dura dhaabbattii je'ee dubbachuu diin kiyyaatuun ajaja. Dhageey, waan Rabbiin haraam godhe haraam jedhanii dubbachuun qabsoollee hin daangeessitu. Qabsoollee duba gartee hin laamsheessitu. Qabsoollee hin fashaleessitu, obboleessoo. Qabsoon maaliif duraanuu koonsartii irratti hin dhaabbanne qabsoon? Akkasii bar. Duraanuu qabsoon koonsartii irratti hin dhaabbanne, obboleessa kiyya. Si galee dhugaa walii himneetuma deemna. Ha qabsaa'u, haa qabsaa'u, maasha Allah, amantii ofii eeggachaa, waan Rabbiin dhorke eeggachaa deemuun akka qabsoon teenya san galma geessu nu taasisti, bilisummaa nuti barbaannu san akka nuti arkannu nu taasisti jechuudha. Daangaa Rabbii yoo cabsine immoo Rabbiin nama dallanaa. Daangaa Rabbii yoo cabsine Rabbiin nurra laalaa. Daangaa Rabbii yoo cabsine Rabbiin nun dhiisuu, obboleen. Kanaaf duba gartee as kaan as kaan baanee dubbanna. Hunda daran Rabbiin nama kamitti dallana? Nama osoo badii harkuu usudu. Nama osoo badii harkuu usu Rabbitti dallana jechuudha. Kanaaf biyyi Suudii rakka ummanni keenya kan biyya Saawudii keessa jiran rakkoo hamaa hamaa hangana ja'amee hin dubbatamne. Kunoo biyya Dammaamii fi Riyaad keessa obboleeyyan warra waggaa 2 3 hidhamee nama moo saree namni isaaniin je'e dhabame duba. Achi keessatti gariin isaa du'ee, du'a isaatu warri duba gartee ilma keenya tokkootu du'ee je'ee duba gartee sabbareetillee awwaallatee taa'uu dadhabe bar. Wallaahi, dhaamsa gama keessaatiin na dhufu kan maxxansee kan akkaan dhiisu hin beeku, maraadheetiin itti dhiise du. Namuu dhaamsa erga, abaluu kana naa iyyaafadhu, abaluu kana naa iyyaafadhu, abaluu kana naa iyyaafadhu. Ka ji'a 6 dura bade, ka waggaa 2 dura bade, ka waggaa 1 dura bade, ta ji'a 5 dura dhabamte. Ta ji'a 2 dura achi buuteen isii dhabam hangan qabu jechuudha. Eessa kute namni kun? Eessa jira namni dilli kun? Rakkoo akkanaati. Namni bar yoo du'e du'e isaa beeyteeti awwaallatee sabbartaa bar. Hay nama jiru nama jiru gizee achi buuteen isaa dhabame. Akkam taate mee akkami sabbarta? Haati akkami sabbarti? Abbaan akkami sabbara? Obboleessi akkami sabbara? Firri akkami sabbara? Ee kana hundaatu duuba garteen dhukkubsaa jira obboleesso. Dammaam keessatti ijoollee hidhaa jirtu waggaa 2 3 nama nu qunnamu dhabne, nama nu dubbatu dhabne. Riyaad keessatti hunoo waggaa 2n hidhaa jira, namni na quba qabu hin jiru jaatu. Gariin namaa ka Rabbi carraa tolche hidhamee torbaan takka booda faa biyya galatu. Ee ka Rabbi carraa tolche ka duba gartee namni sagalee isaa achi buutee dhabame hangan qabu. Daa'imni xixiqqaan waggaa 2 waggaa 3 irran kaayyanne jarri. Warissu anta habashii udkhul khalaas anta habashii udkhul suma guuran doo. Namni ani Itoophiyaadhaa jechuullee himachuu qaanfate. Namni an Oromoodhaa jechuullee himachuu qaanfate biyya ambaa keessa taa'ee hanga namni lammummaa isaa ganee an Somaaleedha ka jedhu ani duba gartee lammi biyya biraati jedhee lammummaa isaa eenyummaa isaa ganu takka bira geessee jirti jechuudha duba gartee. Hangan takka geenye. Kanaaf dhimmi kuni waan siyaasaa wajjin illee wal qabataa mi'a. Naan siyaasarraa takka hin qabu. Si galee abbaa fedhe an mootummaa fi jinni isin beeku haqa jiru numaan dubbadhaan. An haqa jiru numaan dubbadha. Kanaaf mootummaan amma biyya bulchaa jiru rammiin amma rakkachaa jirtu tun lammii teenya ta ammaan dura galchitaniif galatooma ulfaadha. Ammallee rakkoon haalaan jabaattee jirti. Rakkoon haalaan hammaattee jirti. Namni lammummaa isaa ganaa jira. Namni lammummaa isaa dheeysaa jira. Namni eenyummaa isaa duba gartee dhooysaa jira. Aboo waan dandeessaniin dirmadhaa, lammii teessan ta biyya namaa keessatti hidhaa jirtu galchaa. Warreen duba gartee Rabbiin waa isinitti beeku biyya Suudii keessa kan jiraattan ka Rabbi haala isinii mijjeesse aboo obboleeyyan keessan warreen dhokotee mana hidhaa mana keessa taa'u jiru deemaati nyaataa fi waan adda addaatiin gargaaraa, wal cinaa dhaabbadhaa. Yeroon tan amma rahmata walii godhani. Obboleen sirrii na dhagaya. Yeroon tan siyaasatti duba gartee adda wal baasanii wal wanti godhanii miti. Dhiisa amma laa hawla walaa quwwata illaa billah. Yeroon tan namni adda wal baasee wal ciree walirra duulu osoo hin tahin, yeroon tan rahmata walii godhan, yeroon tan wal qabatan, yeroon tan wal maxxanfatan, yeroon tan garaa walii laafani, yeroon tan dhiifama walii godhanii Rabbirraa waa kajeelan. Wallaahi laziim rakkoo ummata keenya kan Saawudii keessa jiru namni furmaatatti kennuu danda'u Allaha qofatu. Rabbii qofatu. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Kanaafuu Rabbuma qofa gama Rabbii haa deebinuu obboleen keenya. Dubbiin jabduudha. Dubbiin an akkaanas taa'ee dubbadhu kanarra guddoodha. Dubbiin akka Feesbuuka kanarratti teenyee lallaallurra jabduudha. Dubbiin akka duba gartee nuti asii teenyee wanti jennu miti. Adaraa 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 haa jabaannu, haa tawbannu, Rabbitti haa dheeysinu. Guyyaa kabajamaa, waalaikum salaam warahmatullah, ji'a kabajamaa keessa jirra. Ji'a duba gartee guyyootti akkaan caalaa keessa jirra. Du'aa illee haa godhannu, du'aa illee duba gartee haa baay'isnuun isiniin ja'a. Insha Allah osoon isin biraa deemuun feen sa'aan tiyya naggeessitu waqtiin tiyya duba gartee na duraa dhumatte. Insha Allah viidiyoo wal fakkaatu walit deebina. Kheyrii waliin nu haa deebisu. Obboleen keenya abshiraa, humaan yaadinaa, Rabbi furmaata ni fida, humaanarraa yaadinaa. Galatoomaa, ulfaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.